Jedhaniitti dubbatan. Ulamni lamaan ka biyya lamaan irraa, ka Walloo irraa, ka Arsii irraa walitti bahe majlisa federaal irratti, mana fatwaa ulamaa kennaatti, ka majlisa federaalaatti jechuudha. Waan kana murteeffatanii, duulli kun haa dhaabatu, nama wal waraanaa jiru lamaan nama du'e iddoo kaasuuf, janaaza fuudhuuf yoo tahes, yoo ka du'aan jiraatillee ka jiraatu taate, namni osoo namni wal waraanu nama du'aa fuudhuu hin danda'an, namni osoo wal waraanu ka kufe lafaa kaasuu hin danda'an hedduutti dhaaman waan ta'eef, lolli kun haa dhaabatu. Seeruma lola addunyaatti namni lola wal lolaa jiru lola addaan dhaabaniit araara buufama. Lolli kun haa dhaabatu, ammarraa nama qabuun haa dhaabamu, ka qabame gad haa dhiifamu, ka miidhame haa yaalamu, ka du'e haa awwaalamu yoo ka jiraatu taate, kana biyyaan nuu gaha jedhanii. An ustaaza Abu Yahyaa itti himee, obboleessa keenya Ooroo itti himee ture, nama hedduu bilbilee kalee warra argadhe itti hime. Sheerriyaadi yaalee hin dadhabe. Kingi Kamaaliin telefoonaan qabnu asumarratti gubbama kana wal argina. Duuba Abu Yahyaalleen mana bananiitiniin amma waliigalaati bakka waan tokko na himaa jedhaanii ture. Osuma akkasi eegu jarri keessummaa dhufanii yeroo Abu Yahyaan mana keessa jiranitti nu murteessanii jawaaba naan deebine, waliin marii anaa deebisaa jedheeniyan. Duuba isaan gara sa'aa yeroon jam'iyyaa federaal irraa, majlis federaalaatii ka'anii gara jam'iyyaa keenyaa dhufan gara sa'aa 9ti. Sa'aa 9 irraa haga magriibaatti nu bira turan, mana obboleessa keenya eenyu maqaan isaa, Oroo 36 jedha, 336, mana Usmaan Amroo. Oroo warra Keeniyaa jira obboleessa, mana san keessatti live seenanii Shee Abdullaxiifis dubbatanii, akkasuma ulamaanni keenya akka gamanallee dubbatanii achirratti dabarsanii jiran. Viidiyoon sun waraabamee jira, isin biras gaha. Yoo isin biras hin gahin, yoo isin bira gahe, isin biraayyuu gahe. Dhaamsi ulamaanni kennan dhaaman walumaa galattu, warri gamaa gamanaatu hattoonni kun bakka nun bu'anii yoo tawbatan gama Rabbii haa tawbatanii, yakka dalaganiif itti gaafatamummaa haa fudhatanii. Ammaaf nama yoo kanurra Arsirrallee namni du'e jiraate hin qabbarannaa, gumaa isaa hin haasuyna. Yoo ka Wallorrallee namni du'e jiraate hin qabbarannaa, gumaa isaa hin haasuyna. Namni miidhame yoo jiraate, miidhamaa kenna miidhamuun beekamaadha, warra miidhame kana dabarfameetiniin koree kenna ka magaalaa Riyaaditti assasame ka argitanii asirraa dhaamsa ulamaa'aatiif achittis akka safaaraatti assasamee jirutu jira. Obboleeyyan keenya kun kunniin keessa jiranii, abbaa Naadiyaa fa'aa keessa, Yuusuf fa'aa illee achiin argina. Yoo viidiyoo waraaban viidiyoon achillee gara mana keenya gaaddisa Odaa Roobarraatti nu gahaa ture. Kanaaf ummanni kun amaanaa fudhatee waan kana araara haa buusan. Miidhamaa jiru gara koreetti dhufee yaala gara doktoraatti geeffamee, miidhama isaanii sadarkaa isaa beekamee yaalli haa godhamu jechuu murtii asii dabarsaan kun ka mana marii ulamaa Itoophiyaati jechuudha, mana fatwaa majliisa federaalaatirraa dabre. Nutis kana isinin gafan amma anuma seensifnaan seeni malee baay'ee dadhabee akka rafuu ture ka'ellee, mana nama 3000 wayii keessa jiru keessa ture. Dhaamsuma kana immoo achitti walitti wacuu, wal arrabsulleetu waan tokko tokkotu jira. Dhaamsa kana achitti illee dabarsee ture. Kanaaf isinis dhagayaa, Rabbiin isinii laaffisee, warri dhageettii qabdan, warri fooloo gurguddaa qabdan, Ustaaz Abu Yahya Kingi Kamaal, warriin kaa jala jirtanis marri keessanuu amaanaa ulamaa kennaa kana fudhaa. Qabbanni haa bu'u, wal hidhuun, wal ajjeesuun haa dhaabatu, wal rakkisuu, wal dararuun haa dhaabatu. Kammoo dararaa keessa jiru, ka qabamee jiru haa deeffamu, haa sallamamee koree kenna ka magaalaa Riyaaditti dhaabametti haa kennamu. Information isaanii, daatan isaanii funaanamee irraa bu'a, isinii irraa bu'a inshaallah. Gabaabse xayyibi, gabaabsee irraa bu'a, tanuma jedheeti irraa gabbu'a. Laan bu'inaan bu'ina, gaafii isinii qaba. Dhimma yaada kana urga dheengaddaatee akka dubbattan, akka mana nama hundaatitti illee dubbataa jiran jirtan, ifaaf bilisaa namni hundi mana hundatti dhagahaa jira. Hadhas akka dubbataa turtan dhagayaa ture, anillee sirba jala ture. Dhaamsi dhaamaniituma galammoo wanni kaayan jira. Ulamaan gaafsan dhufarree biyya fagoo irraa xaaranii dhufanii labsii akka lolli dhaabatu qofa kaayanii deemammoo wanna itti aanu guyyaa akkanaa walitti deebinee wal argina waan jedhanii kaayan qabanii ulamaawwanni sunniin? Waan kaayan qabani. Wanni kaayan ulamaan haga ammaatu as hin galle, ka wallo asuma jiranii haga ammaatti as jiran, dhageeffataa jiran koree keenya ka magaalaa Riyaaditti. Dhaamsi kun onlaayinaan dura warra miidiyaa irratti waa hafarsu, kun Awurooppaa taa'ee, kun Kaanaadaa taa'ee, Jarman taa'ee, waan akkanaa isinii goonaa, waan kana godhaa balawu ka jedhuuf ka argiteechuu jedhu kanneen. Takka abaarsa fudhatuu fi takka Maal ulamaa kaayan kana wama tole jedhee kaayan gad qofa naa dhaabata. deebisa ka Yoo achiillee uummata haa ta'u ka achi achi afarfamullee haa ta'u maal kaayan marsaa lammataatiif marsaa duraa kun horee kan akka lolli dhaabatu jedhanii lolli haga tokko qabbanaawee haa akka duraallee ga'uu baatu qabbanaa'ee jira alhamdulillah homaan jedhu marsaa lammataatiif waan itti aanuuf guyyaa kamiif qabatanii jiran. Guyyaa kamiif walitti deebina jedhaniitti uummata kana gartee itti deebinee egaa lolli Kallattii keettanii akkamitti yaalama? Namni caccabee dalagatuu hin dandeenye mana arabaa yeroo dheeraa turuu hin danda'u. Kallattii kamiin utubamee biyya galaa? Waan kanarratti hoo miidhamna? Walumaa galatti fala miidhamtoota kallattii miidhamtoota keessa galchee maadheffatee mariin keessan kun kallattii miidhamtoota yaada keessa galchitanii yaada jedhu qabaan. Asli yoo sitti tole gasti waan seenin kana ammoo. Ayyee itti fufaa isin. Jazakumullahu khairan waa hunda irrattuu dubbatamee jira. Yeroon Awwalan kennu miidhameedha isheettama miidhamni yeroon kennu miidhamaallee ka dhayamee caccabe hidhamuu qaba yaalamuu qaba miidhamni yeroon kennu lubbuun gartee gasimoo jirtu yaalamuu barbaadde miidhamaan gahe miidhaan gahe gartee gugurdaadha waan akkaan ulfaataadha argaa jirtanii nama shawaan nyaatamee jira nama mukni gartee seenee jira nama caccabee jira miidhaa kanaafoo maal yaaddanii akka ulamaa ootaatitti kunoo keentanii gaafsan araara labsitanii deemtanii miidhaa kanaaf haga araara labsitanuu guyyaa lama ooltanii dhibamaan kun maal akka argatuuf wanni isin keettan oo jiraate kana sirritti uummataa ibsa waan nageenya lallabuudhaa hima lallabaa jirtan dhageennee jira falli kana dura jiru maaliin wabiin kana dura jiru ijoollee kanaaf maaliin oo jiraate. Jazakumullahu khairan dhaamsi dhaamsi kaayamenu dhaamsa ulamaanni ka dhaaman dubbannaa wama isaanirraas fudhanne dura dursoo lolli dhaabatuu namni argitee du'aa kaafatuu fi ka madaa'e yaalatullee wanni dursu lolli dhaabatudha. Lolli addaan haa dhaabatu murteessanii jiranii kana gamaa gamanaayyuu haa dhaabatti kaas booda akka hawaasa keenya gamaa gamanaayyuu bakka hin buune dubbatanii ka biraa eegaa lolli dhaabateetiin hin jedhee yoo namni du'e jiraate gamaa gamanaayyuu nama du'e san information daataa isaa barbaadanii qabatamaan irra haa gamamu eegasii gumaan isaa akka dubbatamuuf. Kammoo miidhameetiin hin jedhe bakka miidhameetiin hin jedhetti miidhama isaa san yaalamee gara hakimiitti geeffamee koreen kun dhaabatee jira Riyaad irratti akka dhaabatu gara safaaraatti illee dhaamsa kaayanii warra safaaraatti illee warra biyya warra biyyaa warra sikkoo mandoo ka uummata walloo ka bakka bu'ee achi jiruuf dhaamsi kaayamee jira. Isaan koree tumatan na fakkaate ka amma Yusuf fa'aa as keessa jiran isaanis yaada isaaniin kennatanii akka immoo koreen tumamee adda kaa'illee dhageenyee turre bilbilee guyyaa kana gaafannee turre. Kanaaf inshaallah koree achi jiru kana koreen achi jiru kun Xumuraa isin koreen ustaas sheettamaan xumuraa koreen isin. mamlakaa koreen mamlakaa keessatti hundeeffame kun ummata miidhame bakka jiru ka wallollee ka arsillee fuudhee yaalli akka godhamuuf ummata kana immoo ummanni keenya bira dhaabatee akka gargaaru akka yaalli godhamu ummata ka arsirrallee miidhame yoo jiraate ummanni walloo akka yaala godhuuf ummanni walloo arsee wallorraa miidhame yoo jiraate ka arsii akka yaala godhuuf kuni kaayameetii jira. Ammas immoo yoo rakkoon kanarra ka hammaatu ka kanarra taru taate marsaa biraa deebinee wal geennaa haga ammaatti guyyaan kun akka majlisaatti majlis federaatti dabarfame guyyaa kaleeti. Har'a guyyaan har'aa hin beeytan guyyaa isniinaati. Galeen kaleen alhada. Har'a isniina amma leelii sulasaatti seenne malee. Kanaaf jecha guyyaa kaleeti maktaba keenyas dhufan ka majlisa illee dhaqanii jechuun majlisa irraa ba'anii maktaba keenya ka jam'iyyaa dhufan wanni kaayame kana lolli dhaabatee namni dhibame ka rakkifame ka miidhame kun gara yaalaatti geeffamee rakkoo miidhamni isaa beekamee miidhamni isaa madaalamee yaala akka argatudha ka ulamaan lafa kaahan. Egaa kanaan boodatti yoo kanarra rakkoon deebi'ee ka hammaatu taate deebi'aniitiin bifa kanarra wanni ta'een gara akka argitanii safaaraa Itoophiyaatiif majlisni federaalaa illee xalayaa barreessee fi safaaraan karaa shorxaatiin jechuudha gara mamlakaa Suudiitiin warra mamlakaatiin jechuudha wali hidhatanii ummanni kun Ka rakkoo uuma warri hidhatatu jira jedhanii amma biyya san keessatti xarafa Yamaniitii fi Saawudii irratti warra hidhatee walirraa warra hidhatee jirutu jira. Arsirraa ka hidhatee jiru jira. Harargerraa ka hidhatee jiru jira jedhan. Warri nama nyaatu argitee ka karaa nama dabarsuu nama dhorku. Kun yoo dhaamsa ulamaa kanaan kan dhaabbanne taate ejjennoo itti aanu akka fudhatanis inshaallah asumaan lafa kaa'anii jiranii. Kun immoo koree dhaamsi asii koree warra Riyaadiif warra mamlakaa bira gahee jira. Kun kaan waan warri mamlakaa itti mari'atee jedhe anis odurraa bilbilee osoo gaafadhuu ka obboon abbaan bira jirti jira waan ta'eef obbo Yusuffaa waan bira jiraniif garasuma isin dabarsaa wanni dhaamsi majlis federaala irraa jiru kana akka abaarsi nurratti hin buune akka rakkoon biraa hin argamne gamaa gamanaayyuu asuma irratti nu haa dhaabatu. Dhibamaan keenya haa yaalamu rakkataan keenya ka miidhame miidha keessaa haa bahu ka rakkifame rakkoo haa bahu ka nama harka jiru achii haa baafamu jedhanii wanni achii as akka lolli tokko hin deebineedha dhaamsi dabarsanii kanuma wanni na gaafatan deebi'e jedhee yaadaa yoo hafe irra deebi'e. Ayyee jazakallah khair ustaazni karaa majlisaatii fi jami'aa isaanii nama biyya kanallee ture heera biyyattillee nama beeku isaan marii isaanii ijjannoo majlisni qabu warri biyyaa qabu koreen qabu lafa kaa'anii jiranii uummanni keenya dhagaa jirtanii kallattii maani yoo Dr. Nuraddiin hin dubbifne gara koree Riyaadii waan guyyaa har'aa kallattii kaa'amee waan uf